Gaaffii tokkoffaa hojjennoo barattoota keenya like, share, subscribe godhuudhaan nu gargaara. Which one of the following idea or institution in capitalism associated: A. Self-freedom, B. Equality of classes, B. C. Control market, D. Making profit. Amma yaada dhaabbata kaapitaalizimii ilaalchisee kamtu sirriidha jedha. Amma tokkoffaan self-freedom ta'uu keessaa baastan, lammaffaa B equality classii gaafa san keessa waa'ee walqixxummaa kutaalee walqixxummaa jedhan jiru. Control marketing kun jireenya namni deemsisu. D making profit yookaan kaapitaalizimii. Gaaffii tana boqonnaa kutaa 9 boqonnaa 4 irraa baasan dheeyxanii ilaaltan bareeda. Boqonnaa 4 waa'ee renesaansii riiformeeshinii fa'a bira jechuudha. Lammaffaan what was fundamental organizational change that led to industrial revolution. Bu'uurarraa industrial revolution kana kan jijjiire kamidha? Bu'uurarraa kan jijjiire kamidha? Amma ani yoonumaan akka yeroon isinitti isin fudhanne deebisumaan isinii himaa deemee bareedaadha. Eedha taati. The shift from dispersed system to factory production. Sistema garagaraa kana shift kan godheedha. Productionii tokko karaa productionii biraa kun kutaa 12 boqonnaa tokko irraa dhufe sirrii ilaalaa bootaa kanallee gaaffii sadaffaa biraa dha'inu. Which of the following was consequence of American Civil War? Bu'aa waraana Ameerikaa waliinii bu'aan isaa maali? Amma maal jedha? The end of racial opposition in the USA. B. The end of the institution of slavery in the USA. C. The economic prosperity in the southern planter classes. The annexation of part of the USA by France. Consequence in sum, the beta, the end of institution of slavery. Racially hanga ammaatuma jira yookaan shanyummaadhaan gurraacha adii inni itti baasu ni jira. Saawuzarnii ammas prosperitiin noorzarniidha. Gaafas ta'e diin gongomaa hin ta'u. What was the major consequence of Second Balkan War? Second Balkan War bu'aan isaa depending hostility between Austria-Hungary, Serbia over territorial claims. B. The forced withdrawal of Ottoman Turkey from the all its European territory. C. Emergence of conflict between emerging Balkan nationalism and the Ottoman Empire. D. Emerging several countries such as Greek Macedonia as independent nation. Kun tokkoffaa irratti malee isa lammaffaa kana irratti miti. Second Balkan War ka jiru tanaaf aada taati. Hostility between Austria-Hungary and territorial expansion taati. Haa barattoota Second World War depend hostility between Austria-Hungary fi Serbiyaan sababa addunyaa waraana tokkoffaa akka eegalu hin taasise jechuudha. Kanaaf afuraffaan aada ta'a. Gaaffii shanaffaa. Which of the following innovation contributed to success of European imperialism in Africa late 16th century? Discover same building efficient roads. B. Development technician exploring minerals. C. The numerical
superiority weight arms than Africans, discover medical protection against malaria. Correct answer is D. 6. What is the main feature of British indirect rule? British indirect rule. Indirect rule kana kan hojjechiiseen Frederick Lugard jedhama. Gaafa san keessa jechaadha. Kanaafuu biidhata. Yaanni indirect rule kana jechuun maali? Amma fakkeenyaaf Keeniyaa Birteen dhuftee akka qabattu taate biyyuma Keeniyaa san keessaa warra bulchu fuuteeti jechuudha. Saniin bulchite indirectidha. Maaliif gaafa san keessatti baay'ina namaatii fi waraanaatis waan hin qabneef kanuma biyyattii saniin bulchite waan ta'eef sababa saniif jechuudha. Kanaafuu biidhata the use extensive violence. D. The use African administration of the colony. Oromoo Afrikaati administration dha kan itti fayyadamte jechaadha. Eeshi gaaffii torbaffaa. How did long distance facilitate instruction among Ethiopian population? Akkamitti Itoophiyaan instruction walitti dhufeenya yookaan kan uummata population Itoophiyaa tokkoffaa irratti wal fuudhuu aadaa fa'aa walii daddabarsuu kana fa'aa godhaa turan gaafa san keessatti kan akka jiru ilaalleetuma deebisna. By helping introduce Orthodox to different parts of the region. Kanan ta'u by the giving rise to market that severed center of cultural instruction. Yeah, B is correct answer. C Nadi check by spending or by making use of common media of exchange. Exchange legal ta'u garuu instruction bakka jee kanatti culturalidha kanata biitaati jechuudha. Why did Emperor Theodore gaafiin kun hin hafu Theodorus Adawatiriitii barattoonni kan akka callu sirrii ilaaltan. Why did Emperor Theodorus second modernization attempt fail? Because A. Lack of technology and the resource necessary to implement the reform. B. The tired simply copy based on government opinion. C. Angered yookaan aarii gaafa wanti hin ta'u seen illeenis hin ta'u. British opposed his reform very good. Create strong Ethiopian state. Yeah. A correct answer. Ta'a maaliif gaafa san keessaa hanqina reesoorsii dhabuudhaan hanqina wanti teknoolojii kana dhabuudhaan uummata mishiinaroota hidhuudhaanii uummanni British kan itti dhufee akka inni the battle of Magdalaa irratti kan taasise jechuudha. Kanaafuu saddeettaffaan haadha taatee jira. Saglaffaa. What was the consequence of Hiwot Treaty? Hiwot Treaty kanarratti jalqaba kaayyoon Hiwot Treatyidha. Wanni tamsa'uu dandeef Britishii fi Egypt gaafas waliin Sudaan kolonneeffachuu barbaadan waan ta'eef waraana Britishii fi Sudaan kan maandistoota ta'een qabamee jira. Sababa san baasisuudhaaf Itoophiyaa kana wajjin Yohaannis jechuu walii galanii nuti British waati seenteef Bogosii fi Masawaa wanti jalaa siif hin baasa. Egypti jalaa siif hin baasa. Ati kana naa godhi waraana san naa eegsisii jetteen. The Battle of Kufiit irratti Raas Alula Abbaa Naggaa Jeneraal Tichii jedhamu dhaqee
eegsisee dhufe. Garuu immoo British waada sana hin eeggannee yaa. Sababa sanarraa ka'e Itoophiyaan diina taate jechuu karaa yoo tiriitii adawaa tiriitii jedhamu kanaan eenyutu maandistoota. Kanaafuu return to of Masawa of Ethiopia hin ta'u kun hin deebineef akkasuma hunda'um Itaaliidhaaf kan itti British gaafas diddii Ethiopian hostility with the mandis Sudan right you are sirriidha mabbiidhaan ta'a. Itoophiyaan control of all matammaa hin ta'u. Continuous Ethiopia war in the Egyptian tan osoo hin ta'in Suudaanotaan weeraramtee. Kanaafuu barattoota keenya irraaf asuma dhaabna hanga deemtanitti gaafii kanaa kana fa'aa dalagaa egaa isinis subscribe godhuudhaan gargaaraadha. Thank you. Viidiyoo garagaraa seenuu hojjedhu isinillee comment nu godhaa.